Alhamdulillah arra ga'uudhaaf shukrii Rabbii guddaa. Akkam jirtan yaa jamaa, akkam jirtan jarana, abbaan bara dhufuu Rabbii baga geessan barana, taarraatiif hamdii tabaruutiif abdii eega guyyaa har'aa geenye maal jenna galata Rabbii qabdi. Waan namatti ulfaatu ta waliin beenu isaan ba'aa guddaa dandeenye fedhii Haaliqaatiin bar jumaa kana geenye. Yaa ummata qulqulluu warra hin qabne seenaa dhuufaa, guyyaan isin bira dhufe ni beektan an osoon hin nyaanneen quufa. Arra ganama subiidhaan ol ka'eetiin ulaa teenya cufee dhimma jabaa tokkoon isinitti hima jeetiin daqiiquma lamaaf isin bira dhufe. Dhiiroo har'a ofalmataan kun maaluma dubbachuu deema jaati mee xiqqoo itti yaada. Ani yeroon dubbadhu dhimma keessaniin dubbadha, fuulanatti hin guurina amileen barbaada. Jirtu? Sagalee madarasaa Bilaaliin isin dubbisu jira jamaa. Sagalee madarasaa Bilaal ka magaalaa Hararitti argamuun isin dubbisu jira bar. Jirtu? Hin dhaga'amu, hin dhaga'amu. Madarasaa isin dubbisu jira, by the way, anaa miti. Jirtu? Warri Haromaayaa jirtu? Warri Awwadaa jirtu? Warri Kombolchaa jirtu? Warri Diradhaa jirtu? Warri Minisootaa jirtu? Warri Dubaay, warri Jarman jirtu? Warri Kanaadaa jirtu? Akka jirtan har'aan isin laala, jecharra beekaa, jecharra beekaa jirana dubbii caalaa. Akka jirtan har'aan isin laala, jecharra beekaa gochaa caalaa. Yoo jiraatte gurmaa'ii ol ka'i, tooftaa addaa malii madarasaa Bilaalirraa liqiinaaf kafalii. Madarasaa Bilaalirraa liqiinaaf kafali. Dhimma kana raawwachuu yoo dadhabne beekaa jiruun duune. Dhimma kana raawwachuu yoo dadhabne beekaa jiruun duune. 34 miliyoona maallaqa Itoophiyaa kafaluu dadhabnee baankiin madarasaa akka nurraan fuune. Namayyuu waan dandeessaniin ol ka'aa hirmaadhaa. Madarasaan nu harkaa ba'uuf ji'a tokko qofaa hafe. Please, please, nuuf dirmadhaa. Ummanni quuqamu, ummanni quuqama qabu dirmachuu jira akka Kadiir martu. Ummanni fagoo sanirraa rakkoo madarasaa harkaa ati ijaan hin agartu. Naannoo Hararii keessatti argama madarasaan Bilaalii. Madarasaa kana rakkoo keessaa baasuuf dhoortallee karadhaa, isiniif halaali. Allahu akbar. Viidiyoon hojjechuu deemnu kanuma. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ijoollummaatti waa barannaan deemuu ni dandeessa karaa gadoo fi labbaa. Madarasaa Bilaaliin na barsiise haqa haadhaa fi abbaa. Madarasaa kiyya hin seenaa laayyoo. Isaan na barsiise mul'ataa fi kaayyoo. Dhaloota leenjisu jira herreegaa fi fiqii. Miliyoona 30tu irra jira wanni namaa liqii. Rakkoo madarasaa furuuf ka'a fara falaa. Madarasaa kiyyarraa liqii naaf kafalaa. Waan biraa yoo dhabdan koottaa na gurguraa. Dhalootaaf madarasaa ijaaruun dirqama tana jala muraa. Daniif dabarsa'a waan kana bita'a qaanyiidha. Maqaa Islaamaa irratti haa lollu, maqaa diinii irratti haa lollu. Madrasaa kana dhuunfaa Islaamaa akka goonuun isiniin ja'a. Waliif gargaarraa, jabaadhaa, Rabbiin isiniif haa gargaaru. Gartee magaalaa naannoo Hararii yoo Adiree biyyoo keessaa argamu lafa lama deeyniin namaa nurra jira, waliigala gartee 34 miliyoona Hawaasa keenya, naggaadota keenya, garaa nuu laafa, ka ambaatiis, ka gamanaatiis, ka gamanaatii fi ka gamaatiis nu bira dhaabbadhaa isiniin jenna, du'aayii gartee isiniif goona. Akkamitti liqii mana kanarra jiru wal gargaarree kafalla? Har'a 30 miliyoona hoggaa haasayu quduraatu maallaqaa wajji ajnabiyyii waliin nu godhe malee 30 miliyoonni kun 30,000 jechuudha amma. Qaama mooraa tana keessa barataniif jecha nama toohida barbaadaaf, aqiidaa jalloo, aqiidaa Rabbiin bakkayyuu jira jedhu dheefa nu dhufu, akka nama Islaamummaa amanuudhaa dhufee kufrii dheeysee dhufe bootaatti hin qabnu jennee deebisuu diddaa fi fooqiin tun deeyniin fudhamte.